ገባችሁ? ቤሩት ያለችው ችግር ውስጥ ነች። እንዴት ቤሩት ትመጣላችሁ? ጎዳና ልትወርቁ? እመቤቴ ምንም አይከፍሏችሁ። አራናሽ ብራጋዬ ማፍሻል በተሩጋኒ አራናሽ ብራጋዬ ማፍሻል በተሩጋኒ አራናሽ ብራጋዬ ማፍሻል በተሩጋኒ ዮያሽ ማርከፉኒ ሁርድፍቶኒ ሳሩን ኢንተርቴንመንት ቢየኬ ሳፊ ቢ አላነገኙ ቆ ካንጃላ አፍሪካ ባጃይ ስኔፋ ባየቱ ጀቻ erga gababdu tokko sinif qabadde du fejirajichu da jalli qabratti garwa tokko sinin jada dalena ma bar amma binesa ta ira binesimo dalena ma ta ira jechu da wali falla ta ira jechu dalena ma binesa binesimo dalena ma ta ira jechu da yom harda fi jarra ana fakke sa jaru ke sa ta jechu da isarusa video kanafna monio kismo channela kanaf hara worota ta lagi fi subscribe kasuma le share gochu hindegatina sinin jada ቪዲዮ ወንቱ ተገራከራ አርገቹ ዳፈቹዳ ኮፊ አከኬ ሰኔት ይጭራ እንሲ ቢየራት ካንዳላን ፍዴ ቢሮት ለቀ ይጭራ ጆሌ ህዱኩ ማታ መሄዱት ረካታ ፍቂበታ ትረጀጭራ ከጆሌ ከና አርግተን ይጭራ ጆሌን ኩን ወልት ቀማኒ ማነቶኮ ከየሰ ጅራቱ ሰኑ ነመሳን ገርጋር üste ያክስማ ኪፍላ ዮኪን ሙቁታቶ ኪጨትና ማኒ እዱቶ ኮትራኪ ከማኒ ጅሩ ጀጭራ እኑ ጆሌን ኩን ማላ ማታን ሳኒ ጀጭራ ካኒጋ ቀበኛ ቀባቴ ጥፉ ደንዳ ካልቂ ፈቴ ጥፉ ደንዳ ካን እርግ ፈቴ ጥፉ ደንዳ ጋበ ጥፉ ከነሞነን ጅጅራ ማነን ጌደርማ ኦፍ ጅጅሬ ከማቲ ኮ ጅጅራ ማቲ ኮ ጅጅሬ አከሱማን አለወተ ብራፋን ትርፊ ዮኬስሙ ራሃፋንታ ቢየኮን ገርጋራ ጅዴቱ ነምኒ ከሙዩ ካን ቢያ ባውጀቹ አማሊንምኒ አከሱማ ካዩ ማሌ ማና ባይቱ ኩሌ ሂንጅሩ ጀቹዳ ሃቶ ማይሌ ጆሌን ኩዱ ፈኒቱ ካራካሚን ሞዱ ፈን ሴራ ቀበየሰ ሞቱ ማዮኬስሙ namota isan hojjechi bantu isan video sontani dalala malaka kizit naqachu jecha akasuma itinjirenya konjira rejide karadalga tinjechura namahunduma azgura jira jechura asuma gura jira jechura sababa sanafi ejolen kunu fani asketra katajru inni biye kana kesa jiru fi akasuma biyotuma kam kesa jiraniyu wanya tan ugan abanira katajru sanatti dabalate yu jechura namni kenya humna olit ta ajira jechura kesa tusura ejolen kuna kam information to koto koju ti de biro dubai jecha jechura kisit malaka te gutta to kuma sodumais fidi afatamani shantamais fidi kuma jatamani bu fidi namato ko ergiti namunde sanu kuma dibasadi nu kuma dibame ka fidi garu malakni ate lubbu nama ka tergidir stera kifti lappe nama akat sit cabesi abaru dalala kamilitate jirenya malaki qabu jiratu yo asit jiratte le bor lubbun keni konnonti yo keni rakat jiratu sababin sayu alna marakiste alna magirste jura askezet oso okumni toko okumni hada darban toko keti ijole lupunam me kun ingala fata mujechu ifa ba adjechu akezet to kairo corona tete namni hafu to kollen juru jechu kana kan gocha jirmo lammi kenya isan wajinya te ugu dalalada jede sabije ormatin ofu birri sab jede singeru hallayat kan ofajuru namot hedut simo karati ajje fama jara jechu saba kana te jechu da asumarra wanta ni sinjeru engadda ba jechura ani namni kenya wanta jalqa ba sinjede fi namni binesa teera binesi mona ma teera wanan sinjede fi biye beru kesa namni dufanat jede hina manu jechura sabin sayu biye halli harkatti bade jirenya harkatti worru kute ofisani mata bowoti ofisani ipna kesa jiran ofisani wanya tan aban wuzumani sani rakkatan jechu indi kales waqaba jedam harra gafani sassate
EU keessadha jechuudha kan nuti jirru jechuudha. Sababni isaa iyyuu deeggadda namoota hedduutu dhufe biyya kana keessa gale jechuudha. Akkuma toora sooshaal miidiyaa tiktookii irratti argitan jechuudha. Ijoolleen dhufaniitu Beerutiin galan jechuudha. Dhufanii as keessa galanii jiru jechuudha. Isaan immoo itti qoosu jechuudha. Maal hojjechuu naa dhuftan immoo? Maallaqa kee achitti yoo 20,000 dhufte yoo ta'e birrii 20,000 gabaa keessa teessee nagaduumoo as keessa dhufte jireenya kee dhabdee lubbuu kee dhabdee asitti kadhattuu taatee jechuudha. Akkasuma immoo biiroo keetti rakkattee erga biiroo keessa baate immoo tola namaa hojjechuumoo achi keessatti jijjiiramuu dhufte. Lammatammoo jechuudha namni otoo hin baratiin biyya ormaa hin dhufu keessattuu yeroo ammaa kana jechuudha. Ijji kee baneen dubbisuuti keetti eessaa kutattee dhufaa akka jirtu. Biyyi keenya wallaalee akka biyyi kun rakkattuu yookiis immoo biyyi Beerut keessatti rakkanni guddaan jiru namni kamuu ni beeka jechuudha. Tikkeettii kee osoo hin argiin, tikkeettiin kee maal akka ta'e osoo hin beekin akkamitti biyyatti fajajattee achis dhufta? Biyya hongee rukkute beela keetti duuluftaa? Biyya abbaa keetti hin duutu maal? Dhaqxee? As keetti koreeffa kee namni biyya siin galchuu firri kee si argeessin owwaallatu bara. Dhugaa nan dhiba jechuudha. Daldaloota irratti ijoollee warras dhufetti na aarsa jechuudha. As nuyi warras keessa jirutu kaffalaa hin jiran seeraan abbaa kaffalaniif abbaa qabu jechuudha. Namoota hedduutu dhiitame mirgi isaanii sarbame jechuudha. Miti hunduu qullaafataa saaffarsiisaa yookiin biyyatti galchaa jiru. Isin immoo tu jaallatteetti dhufte mitire akka barbaadan si dhiitee si argatu. Saantimni garuu hin jiru. Birriin ati daalalaaf kaffalte inni achi taa'ee isaatti qasa'e kolfa. Yoo hangamillee ta'e namni dubbisuu danda'u jechuudha. Fakkeenyaaf kun nama gaddisiisu akkasuma immoo warroonni biyya teessanii waan kana gootan waan kana dhuguma jireenya fooyya'aa jiraanna jettaniin warroonni lubbuu namaa akkasitti abiddatti oofaa jirtan du'atti oofaa jirtan gidiraatti oofaa jirtan guyyaa tokko garuu hin gaafatamtu hangamuu hojjetu hangamuu beekamaa ta'e qarshii kanaatiin garuu qarshii ittiin dhala namaa keessattuu shamarreetti akkas gootan jechuudha guyyaa tokko itti gaafatamtu jechuudha bor dhala keerra waan ga'u hin beektu. Haadha keerra yookiin immoo boleettii keerra waan ga'u hin beektu haadha manaa keerra dhala keerra waan ga'u hin beektu waan ta'eef cubbuu hin hojjetiina. Hojiin jira jettanii birrii argattanii birriif jettaniitu obboloota keessa warri dabarsitanii gurgurtan du'atti warri laachaa jirtan badisatti warri laachaa jirtan guyyaa tokko garuu aarsaa kaffaltu. Sababa kanaaf iyyuu of eeggannoon isiniif barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf dhaamsa isinii qabu. Ammas dabalee waan isin jedhu gaafa tikkeetti kutattanii deemtan eessa akka deemtan gaafatadha. Daalalaamti biyya arabaattan si arga jetteef rakkinuma kana keessa biyyuma kana keessa haaluma kana keessaan ba'a jechuutti lubbuu kee dhabuutti dhufaa jirta obboleettii ko badisatti dhufaa jirta. Yoo of balleessutti yookiin namaan balleeffamutti gidirfamutti mana hidhaa keessatti dhukkubaan saaxilamutti dhufaa akka jirtu beeki. Kanaafuu gattaa isatti daalalaaf ergituun hojii hojjetadhu. Yoo barbaadde kanneen akka bahaareenfaa deemaa yoo dandeessan jechuudha. Kuweeti banameera jedhu garuu hangammaatti dhugaan taane. Duubaayis hojiin hin jiru. Saawudiin silaa hin jiru. Beerut irraa rakkataadha. Jordaanis immoo akkuma kan rakkina guddaa kee jiru ijoolleen jechuudha. Kanaaf of eeggannoo godhadhaa. Biyya rabaa jennaan waanuma quufee namni ba'ee jiraatu itti hin fakkaatin. Namni uffatuma lama sadii yookiis immoo kafanuma jijjiirratee sooshaal miidiyaa kanarratti ba'ee fi miidhageetti tola isin itti hin fakkaatina. Gidiraa arganiitu. Kanaafuu maallaqa isaanis dhabdanii jireenya keessan dhabuurra isaan hojiitti hiiktanii hojjechuun biyya abbaa keessanitti isiniif wayya isiniin jedha. Dhaloonni immoo akka wanta kana godhaniif immoo hundumti keessan dirmannaa gochuu fi qabdu akkasumallee balaaleffachuun dirqama keenya jechuudha. Dura taanee sagalee ta'uudha jechuudha. Osoo daa'imman hedduun biyya keessa as hin ba'in hattoota warra maallaqaaf jedhee dhala namaa dabarsee gurguru dura jechuudha. Hangamatti kan isin wajjin ture Saaroo Intertimeentii irraa yoo isinitti tole laayik, sabiskiraayib, sheer godhaa. Nagaan ture.